Isiin of eeddee taa'aa jirtu meeqatu jirti. Meeqa immoo kan duruyyummaadha jedhee ba'ee maqaa dubartoota biyya Arabaa nyaataa jiru. Duri garuu amma muraasa. Amma muraasa lakkoofsaan lakkaa'amti ummannuu bareera. Eenyuun ni mana ijaarsaa keessa taa'aa jiru, eenyuun hojjetataa jiru isa jedhu ummanni qubaan lakkaa'ee baasuu danda'a maqaa barreessaan tolchame hin barreeffamu. Alhamdulillah akka duriitti miti jechuudha. Kanaaf dubartiin keenya of eegaa jedhe Rabbi cufadhaa naqadhaa jedhe. Dubartii protect akka mootummaan godhu eegicha akka inni godhuuf gochuu ni dandeenya. Dubartiidhaaf akka mootummaan eegicha godhu gochuu hin danda'ama. Yoo isin jabaattan bakka yaaddan ni geessan, yoo isin ijaaramtanii kaatan bakka yaaddan ni geessan. Asirratti sirreeffama tokko wanta isinii sirreessu. Namoonni tokko tokko waa'ee waamicha kanaatiif yookiin ijaaramiinsa kanaa akka hin taanetti kan hubatantu jiru. Akka waan dubartoonni biyya Arabaa maallaqa walitti qabaatii kennadhaa maal jedhameetti kan hubatantu jiru. Wanni akkana jedhame hin jiru, wanni akkana jedhamus hin jiru. Dhageessanii? Wanni akkana jedhames hin jiru, wanni akkana jedhamus hin jiru. Akkamitti waa walirra buufattee nama taata? Atumaan akkaawuntii qabdaa obboleessa koo, akkaawuntii qabdaa obboleetti. Akkamitti akkaawuntii banachuu dandeessa? Mootummaan haala mijeessuu danda'a? Ijoolleen utuu asii biyya hin galin mootummaan Itoophiyaa yookiin nigdi baankii wajjin hijiraas haa ta'u baankii barbaade haa ta'u ijoolleen haala mijeessuu hin danda'a. Ijoolleen keenya gariin jala gara Saudi Arabiyaa nama hin buusinaa gara Saudi Arabiyaa deeman fakkeenyaaf miilaan kan deemantu jiru. Maallaqa utuu qabanuu akka itti kaatanuuf bakka kaan dhabanii biyyatti erganii qisaasamaa jira maallaqni jala. Kanaaf mootummaan gara imbaasiitiin al tokko nigdi baankiis ta'ee baankiin tokko gara imbaasiitti deemuu danda'a laata? Tokko. Isinoo tikkeettiinuma kutattanii galtanii finfinnee namatti akkaawuntii banattanii deebi'uu dandeessuu laata? Inni kun gaaffiidha mootummaadhaaf malee namni tokko nama tokko irratti akka inni maallaqa ergatee munaas ta'e anas ta'e luulaas ta'e abbaan barbaade maallaqa keessan akkaawuntii isinii bannee jirra irra galchaa namni isiniin jedhu hin jiru. Sabiyyeen manaas immoo miti isin. Dhageessanii? Isin sabiyyeen manaas miti. Abbaan barbaade ana mana maadhaa Mubaariki maqaan koo isiniifan bu'aa ture, isiniifan hojjetaa ture, isiniifan akkana godhaa ture, akkaawuntii isinii banaa, maallaqa keessan kennaa. No. Kaleessa argitanii beektan ammas hin jedhamu jechuudha. Isinii galee wal dogoggora wal hubachuun hin ta'u jechuudha. Sirriidhumatti wal hubachuudha. Rakkoon amma ka'ameef dubartoonni biyya Arabaa haga yoomiitti duuteetti reenfa sii biyya nuu galchaa jedhanii maatiin boo'u. Dubartiin yoo waliin mari'atte obboleesso jireenyuma maatii keessattuu dubartiin jabduu laaftuu wanti jedhamu hin jiru akka yaada kootti jechuudha. Dubartiin mala jireenyaa beekti. Yoo abbaan manaa isii dabaa ta'e iyyuu gara qajeelfachuutti geessuu ni dandeessi. Dubartiin humna hin qabdu ni jedhame. Waa biraati. Wallaahi jireenya maatii keessatti dubartiin qooda leencaa qabdi. Yoo abbaan manaa isii wallaalaa ta'e qajeelchuu irratti mana qajeelchuu irratti dubartiin qooda guddaa qabdi. Yoo chillaa jettee dhuma maal na galchee kunnaan ta'u jettee dhuma abdii irraa kutte malee jireenya manaa keessatti dubartiin jireenya bultii keessatti dubartiin qooda leencaa qabdi. Danuu argine fakkeenya jechuudha. Walumaa galatti dubartoonni dubartummaa jalaatiin tashamaqqaqanii biyya arabaa kana keessa jiraataa jiran danuu jiru. Dubartiin walitti dhufuun rakkoo dubartii ni ittisa dhibbaan dhibbatti ittisa. Dubartoota hedduutu wallaaluma jalaatiin dhiiraa waliin naaf ta'a jedhanii waadaa walii galanii jireenya waliin jiraachuudha walii galanii maallaqa hedduu dhabanii bakka itti matan dhabanii obboleesso dhiirri yeroo ammaa kana siinoo tokko tokko baasee jennaan dubartii maccaawachaa godhatee biyya arabaa keessa teessee isiin gibira gabbaraa kan teessu danuu beenna jechuudha. Utuu imadhaa jedhamee madarakii wayii humni wayii ijaaramee gadi ba'ee dubartoonni isin fuuna jedhamanii birrii jaraa haga miiliyoonotaatti dhaban danuu jiru jechuudha. Miskiinummaa isiitiin dhugaa seetee bultiin argadhe jettee nikaa kijibaa nikaa foorjiitii isaan maddisii ba'e callisaniinuma akka qurxummii shabakaa qurxummii darbatanii qurxummii yoo fidee dhufes fidee dhufu yoo dhiise isaa dhiisu jedhanii darbatanii harkisan sana. Shamarran biyya Arabaarra nikaa maqaa nikaatiin bazabbazamaa jiru jechuudha. Roozii si jaalladheera. Ani Finfinneen jiraadha. Nama taabbatee jiraatu, nama akkanaati jedhama. Mucaan dhugaa seetee tole jetti, nikaadha. Nikaa yeroo hidhatee ka'e inni kan ja'a qabu jira, shari'aa dabarsee haadha manaa. Otoo shamarraniin gadi baameme abbaa manaa keessanii takkaa mul'ifattanii hin beekne, mul'ifadhaa, himadhaa jedhame, kan ja'afaa qabu jira. Haadha manaa jechuudha. Gara waa malee gadi hin baane, guruppii gareen kun ijaaramee kan inni gadi ba'ee fi waa malee miti. Ati hin beektu, maatii koo ergachuu hin danda'u. Maatii keetti maatii koo ergachuu hin danda'u, ayyatiima. Abbaa hin qabu, haadha hin qabu, obbolaa abbaa hin qabu. Kanaafuu bilbilaa walii dhanna, gaafa ati dhufte dhanna siin jedha. Hoggaa 6 ati Dubaayin teessee fagaffagdee itti ergita, inni Finfinnee taa'ee yookiin bakka tokko taa'ee birrii keetiin kan biraa taphachiisa jechuudha. Meeqa biyya Arabaa keessa dhuftee jennaan jireenya jettee maatiin hoo'i jedhee daggasee kennee, fira irrattis taa'ee kenne, rabbi nama eegu malee dubartiin kun bineensuma adamfamu taate. Bineensuma adamsamee nyaatamu taate. Meeqatu dhaqee fira fudhatee dhaqee ijoollummaa si ilaalee biyyumatti jechuudha. Warrumti nikaa sirrii dhaqee daggassiisee maal jedhamee, fardaan amaamonni yaa'ee, maallaqni gannammee maal jedhamee, yeroo fuudhee ka'e torbee wajjin jiraataa jiru dhiirri. Torbee tokko wajjin jiraataa ilmoo tokko illee argata. Dubbiin rabbii namaan galu, janaazaadhaan natti deebita, fayyaan natti deebita moo du'aa kee natti deebi'a jedhaa hin jiru. Jaalala kanaan beeknu jechuudha nu. Jaalala kanaa dura hin dhaabannaa jechuudha. Ilmoo tokko hin argattu, achuma torbee gaafattee dhumtetti maatiin iyyuu ililchee jechuudha. Ishoo ishoo mucaa keenya. Maatiin biyya keessa jiru viidiyoon kun waraabamee olii gad deemuu qaba. Maatiin biyya keessa jiru intala isaa yeroo kennatu kana booddee ofii akkamitti jiraatan, intalli jala akka jala jiraatan ittoo jiraatte aybii maalii qaba kabaja isiitiin. Biyya Arabaatti hin ergitu jechuu danda'uu qaba maatiin biyya keessa. Ijoolleen keessan kiraa fuudhamaa jirti. እሺ በአማርኛም አሉ ፕሮግራም አልተጀመረም። በአማርኛም እላለሁ ደግመዋለሁ። Kiraa kennamaa jirti shamarran jechuudha. Qaccee keessan jaallanne jedhama gaafa dhaqamu. Seetti dabalamuu barbaanne jedha jaarsi. Jaarsi wanti inni beeku hin jiru. Nan jaalladhe innaan dhaqe. Garuu inni sammuu keessaa kan inni qabu deemtee Baareeniin waggaa 2 hojjettee mana ijaartee, waggaa 2 immoo Beeruutiin meeqa dubartii meeqa argine immoo kan maatiin haadhaaf abbaan ta'anii kenninaan Saudi Arabiyaatti ergatee waggaa 2 hojjechiifatee ilaala fuudhee torbee biraan kaa'u. Gaafa siin deemtu inumaayyuu maatiin sii siin hin jedhe, maatii isaan jennee mala. Maatiin sii akkuma gaafa hoo jedhanii wal waamanii kennanutti intala hoo jedhanii dirree xiyyaaraa dhaqanii dhaabatanii geggeessaa jiru maatiin intala. Kiraa akka waan kennanitti mucaa ofii. Hin erginu hin jedhanu biyya lamaatti. Duran dhaabatan hoo jedhanii, maasha Allah, inni kaan dhadhaa, inni kaan barbarree, inni kaan nyaata aadaa hidhee fida, akka waan isiin nyaata isiidhaa kennameyyuu nyaachuudha yeroo qabdutti nyaata guuranitti kennu. Mucaan gaafa eerpoortii Itoophiyaa geesse gimmaashii irraa gatame, gaafa eerpoortii asii geesse inni hafe gatame, inni ta'u qullaa asii dhattee mana madaamii geessi, jalaa baatoo madaamii fudhataayii. Jalaa baatee madaamii fi tirraa fi madaamii nyaataa harree taatee waggaa 2 hojjettee illee hin geenye, mana ijaarratee ka'ee gaafa siin galte torbee tokko maatii dubbisiisee torbee tokko isa bira kaa'ee gaafa guyyaa 14 eesseerti? Dubaayin jirti. Sila kiraa kennataa jiramu maatiin intalaa komiin koo. Kiraayii kennataa jirtu moo hin heerumsiifataa jirtu? Rabbii yoo sodaattan kana akka mubaarakitti naasaara malee ajandaa jara munaatiif lulaa miti ajandaan koo. Amma manni oowwutti jedhetan. Yoo rabbiif guyyaa qiyaamaatti amantan, ijoollee keessan yeroo kennitan sharxiin keessan jireenya harka rabbiiti.